taanaan nagaa Ani ati si faaya kana jaaddeen bakka asis dhufee kaasuu hin barbaanne sanumaafin si dhoyse. taate bakka dhiifama na gaafate qabdaa na dhoysu Akka biratti ilaalini dhiifama naa godhi hin maaliif kun jaabbaleessa qaalii. haabbalee isaa waa dhoysite eenyu furame No jechuun as dhufeetis bakka waan sanii rabbashamuu hin barbaanne yeroo gisee yeroo bareedaan isin wajji dabarsuu barbaada waan ta'eef sanumaafin calje malee shukran si dhoysuu barbaade miti dhiifama naa godhi. naa gala dhiifama irri isaanis Fayyada wallah. naan taraguma dura achirraa dhuftu gammachuu akkasirraa hin garre waan xiqqoo shakkeetiin jira nagaa dhufuun ka'e shakkeetiin jira taa akkanuma jiina jalaa qabi lammata immoo akkamiin waan dhoysitas jee yaadee beeku No ani si dhoyse hin qabu. waan dhoysite hin qabdu mee dhagaheetiin jira waa takka nan dhoyse nu yaaddeetuma dhufteeti Aha isanumaa yaadee dhufe. malee dhimmi biraa takka hin jiru oo taa'e anamoo aynu bakka anaas waa dhoyse gootee jirta Maal dhageesse wanni kana dhimma fartii jettee kana jajjastee manaan yaamteef maali filaa naa himime. Lakkii uumaan xiyyaas xiqqashoo beeyte namni kun yeroo fakkeessutti waa hunda si amansiisaa beeytee gatee sanuma malee uumaan qalbiin isaanii ni nagaya hubatti lakkii ni hubatti xiqqashoo yeroo maan kannaaf jeeti malee ni hubatti dhugaa wal xiqqashoo achi taa'ee yoo si mareettee gaafa surtanuu gaafa xiqqoo sanuu si mareettee waan dhimma gurguddaa amma faa maalayyaa ni hubatti amma achi taa'ee yoo hin ta'u jeeni xiqqashoo natti aaruu dandeessi jeetiin xiqqashoo mee yeroo fudhattee haalaaltu haala kanaas jeetiin biraa dhufe malee yaa ni hubatte waa hedduu naan jaanii faamiliinis narraa fudhachuu didanii namni guddaan gubbumarra laala namni hundi gubbumarra laalaa bultii kana immoo har'aan tana keessa seenee boru keessaa bahuu hin barbaadu sababni biyya tokko sanii beekte lammaffaa ammoo yeroo ammaa kanatti ammaan barnoota fixee dalagaa eegale ambara gidee waa dalageetiin xiqqashoo dalagaa eegale kana xiqqashoo uwwifadheetiin dalageetiin warra hiyyaafis tahee xiqqashoo isaan gargaareetiin akkasittiin bultii kiyya ijaarrachuu barbaada malee ammaan tanaan bultitti seenuu yaadan qabu garuu yeroo duraa hayajee fudhadheetiin ture beeyte maaliif fadhii warra kiyyaa eeguudhaaf jecha garuu inni kun ammoo haala amalli isaa naan taane rakkoo hedduu qaba akka laalutti nama sirreeffachuu danda'u miti kanaafin warri kiyyaa sana dhagahuu didanii kanaafin jalaa badee dhufe beeyte. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akkam nagaa fayya qabdanii hordoftoota keenya jaalatamtoota kabajamtoota keenya akkam jirtan nagaa fayya qabdanii isiniin jecha fayyaan aafiyaan dalagaan maal fakkaatti isiniin jecha alhamdulillah nagaa hooti eegaa irraan tanaas deebinee dhufnee jira wanti dhufneefis dhimma fardii dhimma tokko jira dhimma ajaa'ibsiise tokko jira sanii achaan deebi'ee dhufe egaa guys akkuma beekamu dhiyoo tana dubbii dhimma Sa'iidootii fi Ayyuu fi Sumayyaa jidduu deemu jiru akkuma beekamu Ayyuunis deemtee Dirreedawaan dhufee jira Dirreedawaadhaan amma Dirreedawaan jira ittiin deemattee Yaasuunis achitti biratti kute yaa ugaa akkuma beekamu dhimmi isaanii kun baay'ee ulfaatee jira Sa'iidoonis baay'ee ulfaachuu jira isfaatirra ciisuu kararra ciisuu waan gargaraa godhu jira amma beeyteen kan naadbe isaan lamaan jidduu baay'ee takkanatti ulfaatee jira Sa'iidoolleen dawwalee Dirreedoo quba qabaadhu minaan anammoo akka isin kara tokko deemne achiin kara sudii akka kara birka biraan deemne jaan san irraa quba hin qabu san nannaqu anammoo kan bicha Finfinnee irraa hatee dhuftee jirti waan isin dhufteef san ana hin beeyne waan isin dhufteef akkanuma deemtee dhufte tokkoffaati jammaran gizuma isin dura dhuftee ni shakke akkanuma deemtee dhufuu isin shakke lammada immoo akkana ummaan sinaan jettetti dhimmi isin deemteef dhimma bakka dubbachuuf illee tokko namatti ulfaatu tokko dhimma nama rakkisaa dhimma baay'ee rakkisaa watataa tokko dhimmi isin achi deemtee fi itti dhuftee naan galle guys maaliin beeytanii akka ummaan sinaan jettutti mee isumarraa hin bara waan isin dhufteefis waan isin dhufteef isumarraa hin bara maaliif gidee tokkoffaarra dhuftu natti achi dawwaltee himne as firasii ni jira beeytee namni firasii ni jira gidee dhuftu natti himne lammaffaa ammoo akka ummaan si dawwaltee na gaafatetti waan isin dhufteef dhimma nagayaa miti nagayaaf hin dhufne ziyaaraa yookaan dhimma akkanumatti nagaya lafaa kaatee hin dhufne waan jiru jira waan isin dhufteef jira akkumaan isinitti dhimmi isin dhufteef dhimma addaati akka ummaan sinaan jettetti akka waan nama tokko isii kannuu deemanii isii heerumsiisuu deemanii xiqqoo ni rifadhe bakka gisee ummaan si akkas naan jettu nama isii kannuu deemanii gurbaan nama waa qabu nama
bakka qabucha keessatti nama gandii nama kabaja beekee isiin ammoo ni didde waan hin dideef naaf beekanaa fi isaa wal beekaa jettee didde itti heerumuu didde baqa gidee kana dhaguu ni rifadhe dhugumaan sila kanuma heerumsiisanii mucaa tanaan jee ture eegaa namni numa akkamitti na dhibde heerumsiisuu mucaa tana akkanuma sa'a tanatti heerumsiisuu yaaduu na dhibe haa ta'u jeetumaan irraa fudhadhee gurbaan silaa barumtaa dhufachuu deemu isiin baafattee deemtee hayyama keenyaan maleedha mucaa tana dafaa bira qaba har tokko nuufinaa deebisaadha naan jaanii warra keenyaaf hinatti siman isiin akkuma isiniin jee firrees jira isaanitti siman isin lamaan biraa akka hin baane jaanitti himan isiin ammoo haaladdaa keessa jirti dalaadha hin gadda boodaas guyya tokko ala malee waliin garre dipireeshinii addaa keessa jirti mee yaameetiin waan isiin diddeef waan isiin qaalii warra isaanii kana diddee ifiif murtee kanaa murteessite yaamee gaafadhaa dhuftu asittiin eegu jira bikkaan jiru itti himeetiin jira haa dhuftu mee yaameeti gaafannaa waan isiin diddee waan isiin murtee kanaa murteessiteef yeroo murtee kanallee murteessu waan bareeda mucaan tun akkaan laalu nama ijoollee nama xiqqaadha nama geeyyanallee natti fakkaatu geessullee geessee yoo ta'ellee isiin gurbicha namicha hin barbaadne namicha waan diddeefis ani sirraa hin waan diddeef naan galee waan ajaa'iba sitti ta'u waan kana naan himne maaliif dhuftee nan isin yaadeetu maan dhufee isinuma dubbisuuf hin dhufee jechuu malee isa kanaafan dhufee jettee akka kun jiru naan himne turmaanoo waan dhoysitee yaadne an turmaanuu gaafina taate waan dhoysuusii kunuu gaafina ta'uu jira gamma yaatoo mee irramee dhufee tumaan asitti haa takka takkatti natti himuu qabdi. Ayya gaayis kun amma dhuftee jirti diraree feegeetiin ture amma isii jechees baatu harkeetiin jira. Mee haa dhuftu ni gaafanna homoo hundaafuu dhimma ajaa'iba na ta'e kanatti ni min. Waalaikum salaam zaarii. Nagaa fayyaa. Akkam jirtu? Jajjabaa. Akkami magaalaa babbartee? Qilleensi wayii si wanta si godhe? Waan jawga? Yaa wanti si barbaade na ajaa'ibsiisee jirta gina wantummaan tun ajaa'iba na taate. Awwaana dhoysitaa jiru waan jee yaadeen beeku. Aboon teefaan? Irri? Isaanii? Taraguma dura achirraa dhuftuu gammachuu akkasirraa hin garre. Waan xiqqoo shakkeetiin jira nagaa dhufuun shakkeetiin jira taa akkanuma jiina jalaa qabi. Lammata immoo akkamiin waan dhoysitas jee yaadeen beeku. Waan isi dhoyse hin qabu. Waan dhoyse hin qabdu. Mee dhagaheetiin jira waa takka nan dhoyse. Nu yaaddeetuma dhufteeti. Takka isinumaa yaadee dhufe. Malee dhimmi biraa takka hin jiru. Dhimmi biraa. Oo taa'e anamoo. Ainu waa bakka anaas waa dhoyse gattee jirta. Maal dhageesse wanni kana dhimma fartii jettee kana jarjastee manaan yaamteef maaliif ilaanaa himime. Dhuga egaa kalee dheengadda wal garre booda waliin agarre. Atis haboote faa bira isaan dubbisurra ture. Ummaatee biraan nagaan dhufte. Shaggarii finfinnee. Warra achuu isaanii ilaale jetteeni. Nama dhoysee galtee jirtaa jechuudha. Haa ta'u rakkoo qabu. Amma waan dhagee yoo si hime. Taa immoo ni qaanyoyta. Akka waan dhoysi. Waanuma dhageesse sannaa himiti. Sambuuta yoo waan sirrii ta'e. Maal beeyta ummaan ta'e dheengadda naa dawwaltee turte beeytee galgala. Ummaan tiyyamu. Dhuftee jirti naan jette hay maali isin quban qabdanii akka isin dhuftee jirtu akka isin isin biraa deemte quban qabdanii hin jedhu amma siiriyees yamirri noko. Saniin gaafannaan akkanatti an dhugaan seen ummaan ta'e dhugaa baatti maaliin jee akkana dhuftanii isaanii ummanni wanti walii gallee isiin namicha gurbaa tokko jechuudha. Isii dhufatee isiin diddee harka nu darbitee qottee habarumtaa manguddoo hirkatanii gurbaa nuti gaariif beeku. Nama nagayaa kana dhiiftee deemtee silaa isaan pirogiraama hunda fixanii jiran. Sigalee wanti kun ni jiramu hin jiru. Maaliif naanimiin gaafa dhuftu maaliif akkanaattee naanimiin walumatti irra waliigalleetuma furmaata itti hanninaa maaliif na dhoysitaan tokko faa gaafinattee lammada immoo maaliif qaalii warra keessanii darbite. Anamma gisee isaan akkana jaan haa mucaan duruun heeruma geessee bikka heerumaa yaadee akkamitti duruun waa heeruma si minaamin
dhagee gurraan jeetiin amanuu hin dandeenye taragaa duraa beekte. Lammataa immoo silaa heerumtee sakaruma na boodatti heerumtii asoo nan dhageen jeetiin ture. Suma boodatti ni heerumu jeetiin badee dhufee bardura badhaasaaf inni majee. Amma dhugummaa isaa hanjamaa osoo hin taane ummaan ta'e hedduu takka bakka ummaa isheetti dubbattee maaliif akkana mucaan tun nu gootee deemti minaamin jettee mee gaafadhaadhaa waan isin rakkoonsi gaafadhaa isaan achumatti as raddaatee itti hin himtuu fi akkanumatti osoo himin rifachiiftaa biraa deemtee takka. Lammataa immoo gurbaan maal sitte inni san maal sitte kan ammoo dhodhoisu eegamsi irraa nuti qabaachuu gati saraatti eegamni dila kana walirraa ture beektee waan uumama isaa haa ta'u amma maaliif ati warra keessan harka deebitee sirriidhaa wanteetti goote godhu. Wanni nan godhe kun sirrii miti garuu beektee gurbaadhaa hojii. Maaleykum salaam. Gurbaadhaa hojii xiqqashoo haasa'u turre beektee wal baraadhaa. Jaanii wal nu garsiisanii wajji haasa'u turre. Innaa warri keenya bakka nama gaahee nama hedduu gaariitti beekanii. Akkana gubbuma laalanii amanan. Gubbuma laalanii amanan. Yeroo ammaa kanatti immoo nama ilma namaa gubbarra laaltee bultii keessa seenuun ulfaataadha bultii waan guddaadha beektee. Waan har'aan tana keessa seentee boru keessaa baatu osoo hin tahin waan itti yaaddee itti laaltee nama ta'u wajji bultii jaaruudha malee akkanumatti miti. Isaan ammoo warri kiyyaas qabeenya isaan laalan malee haala amala isaan laalle haala amala isaan nama biratti namni numa fakkeessa. Dhugaadha yeroo nu bira dhufu faamilii bira yeroo dhufutti nama gaariidha. Nama gaariidha hedduu takka nama gaariidha. Qabeenyaas nama qabu. Garuu ammoo haala amalli isaa xiqqashoo waan naan tatta'in jira beektee. Waan sana ammoo sirreessuu ni danda'amu hin danda'u kana laaleetiin akka sirreessuu hin dandeenye waan hin beekeef ummaa xiyyaas yeroo mariisisu. Na diddee isinis na dhaga'u diddee ni nama gaariidha. Waa hedduu naan jaanii faamiliinis narraa fudhachuu didanii. Namni guddaan gubbumarra laalee. Namni hundi gubbumarra laalaa bultii kana ammoo har'aan tana keessa seenee boru keessaa bahuu hin barbaadu sababni hiyya tokko sanii beekte. Lammaffaa ammoo yeroo ammaa kanatti ammaan barnoota fixee dalagaa eegale. Ambara gidee waan uumaa keessaa dhibee. Dalagaa eegale kana xiqqashoo fadheetiin dalageetiin warra hiyyaafis tahee xiqqashoo isaan gargaareetiin akkasittiin bultii kiyya ijaarrachuu barbaada malee ammaan tanaan bultitti seenuu yaadan qabu. Garuu yeroo duraa hayaajee fudhadheetiin ture beekte maaliif fadhii warra kiyyaa eeguudhaaf jecha. Garuu inni kun ammoo haala amalli isaa naan taane rakkoo hedduu qaba. Akkaan laalutti nama sirreeffachuu danda'u miti. Kanaafin warri kiyyaa sana dhagahuu didanii kanaafin jalaa badee dhufe beekte. Asii uffanni qabamaatu nu dira reega isaan laalanii hubatanii jettee. Eemi xiqqashoo haa keessaas laalanii haa hubatan jeetiin jalaa dhufadheetiin jalaa dhufe beekte. Saniif wanni siin himiniif fis bakka hedduun aaree ummaan xiyyaas jechuun silaa fadhee kiyya silaa eeganii bareedaadha jeetii yaade. Garuu haa ta'u warrilleen fadhiin isaanii karaa badaa kan deemu osoo hin tahin bultii gaarii haa qabaatu jaaniiti akkas ta'uu ni beeka. Garuu xiqqashoo mee haaluma isaa kana haa laalanii jeetumaan jalaa badee dhufe wanni si dhoysiifis xiqqashoo hedduu aareetiin ture. Bakka isaanumarraa boqonnaa fudhadha jeetiin hedduu na caqacaquu turanii beekte. Ani immoo bakka isaa hojii jiraachuu hin barbaadu. Haa xiqqashoo mee haa laalanii hubatan jeetiin jalaa dhufe beekte saniifi. Saniifi jecha. Malee amma isaan ammoo kana namatti nama qooqaa nama ibaadaati jaan nama salaatu minaamin gizee jaaniin dubbatan. Hai dhuguma akkana akka maali? Namni bar nama duratti bar namni hundinuu gaariidha ni beektaa. Namni hundinuu nama duratti namni gaariidha. Namni ammoo nama duratti miti kan laalamuun haala mala waan inni keessa ture silaa baagiraawundii isaa ilaaluun barbaachisa beekte. Ati ammoo asuu jarjaraan akkanatti seentee eega seente baagiraawundii ilaaluurraa uumma baagiraawundii ilaaluuf kana yaaddee atummaanuu ismaartii baga akkasitti laaltee waan bareedaa itti dawwalee hubachiisuuf ni yaalaan. Waan hunda walii galuuf ni yaalamee waan isin jettu gaafadhu nu himi jaan beekte akka isin barbaaddu himi jaan. Mee bakka yoo si dhagaan bilbiliiti akkana kana jii hubachiisi. Yoo yaada isaanii kanan jijjiirrete akkana achitti hin deebines itti himi. Ittiin magaa isaan hedduu si dhabuuf duraan feetu beekte maante sanatu warra keessan. Nin beekaa baranis akkasumatti inni si dhabuu hin barbaanne garuu naa hubachuu diddee maantiyyaas. Yaa hubachiisuuf ni haala yoo immoo didamees waan ati hin ta'u jettee murteessiteef
Siima ta'e deemtu amma ittiin uummaan ta'e beektee na dhageessi warra fayyadaatti na dhageessi akkana itti ittiin ta'e taraqaa duraa warra uummaa ta'e. Maaliif sirri gatteessee yoo ittiin ta'e barsi dhageessi uummaan ta'e iddoo akkasii fayyadu. Itti himeetiin jira garuu bakka akkanumatti bultumaa hin feene sababa hin taane dhiyeessitii gurbaan nama gaariidha. Gurbaan nama gaariidha jaani beete kanaaf naamanuu didanii. Mee xiqqaashoo isaanumaan alaalan jeetiin dhiisee biraa dhugaa baga ispeesii kana iddoo kanatiif yeroo dheeraa gizee kananiif beeytee namni ni arkan isaanis ni hubatan jeetii yaada. Nyaana kana seenuu bara taragaa duraa akkanuma waan bakka harka darbitee deemteen seenuu mana gaa harka darbitee deemteen see. Harka darbumti maali ni beeyta yeroo ammaa kanatti hedduu wanni harku jiru. Ammuma ol fuudhanii ammuma olii kan bultiin kun beeytee waan jaaranii diiganii miti taphaa miti beeytee taphaa yeroo ijoollee jaarsaa jaartii jennee taphannu osoo hin ta'in akkas osoo hin ta'in bultiin kun beeytee waa hedduu barbaachisa. Kanaaf har'aan tan akkan namarratti argusan har'aan tan bultii seenee boruu amma olneenee amma walitti naquufi miti haaduma qaalimatu qaalimachuu jechuun barbultu jechuudha amma yoo ta'e qaalimamnaan bara nama ta'e ismaaf teessa amma ja'a torba 10 ta'us ismaaf teessa karaa biraa sosoo hin dandeessu yeroo fadheettis na galfachuu danda'a jechuudha halaaleeffatee jechuudha. Sana itu isaan amma isiin bultituu seeruu hin geenye nuti amma walii galaan jennee naanuma qaalifatte jiwuma irraa kana hidhuma guduunfuma isaa kana minaamin jenne jaan akka tummaa ta'e akka duraanii irraa amma keessa deebiitee jirti na fakkaatti ni hubatti dhimma kana ni dhiifti na fakkaatti hubachiisuuf ni yaalla faazirii isaan hubachiisuuf yaallaan kun dhimma iiziidha achumattuu barsila dawwalleef ni hubatan atis Nerefatan beekte gidee akkanatti garama akkaruma numa dhabnee jaan akkanuma karaa kana kuttee dhabnee jaan isaan asuu dawwalanii gaafachuu yaadanii bikkamee qarradda dawwalanii. No asiin dhufa jeetiin akka yaaddu inni habooti yabirattiin deema jeetiin bilbilee ummatiyyatti himeetiin ture garuu akkaan as dhufu sinna manneessi'a. Saniif bilbiltee si gaafatte. Karaa fagoo karaa harkaan guyyaa lama deemtaa machiin baa salaam baas guyyaa meeqa deema kophaa teetummaa noo riskii dila sana fudhattee waan fadhaa ta'u jettee deemuun. Baga firraa akkasin laatee yaa'uugaa ati isaanuma dura dhaabbattee isaan itti deddeebisuu jibbiteeti biraa baate malee hojjettuu hin biyyatte beektee waas dirqisiisanii miti ati isaanuma jechuun waldiduu tana keessattuu beektee xiqqashu walitti aaruu dhufaa beektee ummaan xiyyaas akkanatti aartu hin barbaadu himeefitiin jira mee xiqqasho siinis jarjaraan godhurra jeeti bar jarjaraan godhurra xiqqasho yoo haala jiru laalanii hubatan jeeti malee isaanis harka darbuu barbaadeeti miti isaan aarsuus fadheeti miti. Isaan dura dhaabbattee isaan diduus wallaateeti maal jennaan namni maal ja'anii gidee warra wal dura dhaabbanne jechuudha kana gootee ni beeka. Yaa'u ammas taanaan isin bichaan isin lamaan walitti mufatinaa adda waliin citinaa malee waan furamuu danda'u beektee. Waa yeroo gabaabaa furamuu danda'u dawwallee kun ni furamaa. Yaa'u gaa'is kun isinis wanti deemtee kana wanti murteessiteef akkuma isirraa dhageessan kana itti mufii nu yaala maaliif jennaan namni beektee amma dirqiin mana kan akka jaarraa dura amma jaarraa 21ffaa keessa jirra akkanumatti walis adda miti bultii jechuun waan karoora dheeraa ilma aarreen gabaji filachuu waan deemu jecha dura tasgabboytee laalu qabdi. Amma dur gaafa sababa gaafa warra gaafa dur naa garama bakka nama ollaa sanii wal jira godhanii itti ilaalan isma kana ni qoran dura ma isa kana ni qoran isis akkasi qoratamanii eega qorannoo meeqa keessa dabran beekte awuma kan laaftu taate kun amma isin bultii san hun geenye isaan hawaay qaalummaa jaamale waay bultii miti kunni furama isin bicha walitti irraa dawwaliif ummaatee si dubbisi. Ummati ati naaru isinis natti naartu barri qashuu ni rifatte malee biraa deemuu saniif malee walitti naaru dhabuun danda'anu. Dhugaati kan wal dhabuu dandeenyaniin beekaa ni dawwaltaa fi ni dubbisna muumaamu faanee hojii dubbisna isis dubbisu yaala habootee biraas hin deeyna kunni furama dhimmi gabaabaa furama yoo diddee immoo ni furama jeetuma yaadatti. Lakkii ummaan tiyyaas xiqqashoo beeytee namni kun yeroo fakkeessutti waa hunda si amansiisaa beektii gatee sanuma malee ummaan qalbiin isaanii nagee ni hubatti lakkiin ni hubatti xiqqashoo yeroo maan kan naaf jeeti malee ni hubatti dhugaa wal xiqqashoo achi taa'ee yoo ni mareettee gaafa surtanuu gaafa xiqqoo sanuu si mareettee waan dhimma gurguddaa amma faamaalayyaa ni hubatti amma achi taa'ee yoo hin ta'u jeeni xiqqashoo natti aaruu dandeessi jeetiin xiqqashoo mee yeroo fudhattee haalaaltu haala kanaas
jeetiin duraa dhufe malee yaa ni hubatti dhimma laafa kun akka laalee miti an duraan rifadheetiin ture yaada isinatti maali dhiiroo girjeetiin ture akka adis kana taanaan nagaa ani saayee kana bakka asis dhufee kaasuu hin barbaanne sanumaafin si dhoyse taate bakka dhiifama nagaaficha qabdaan dhoysu akka biratti ilaalini dhiifama naa godhi hin jawabale yaqaalii haabbalee akka waa dhoysite eenyu furame no jechuun as dhufeetis bakka waan sanii rabbashamuu hin barbaanne yeroo bareedaan isin wajji dabarsuu barbaada waan ta'eef sanumaafin calje malee shukran si dhoysuu barbaade miti dhiifama naa godhi naagale dhiifama si godhe rakkoon qabaati dhimma biraati shiishii aduun taane isin wajji yeroo bareedaan akkan dabarsu jettee sanumaafin bakka calje beete akkas taanaan rakkoon qabu bakka kunni furamaa waan furamu atis jila si yaaddeen egaa kunoo dhimmi angaa isina dhibee jiru kana isin addanaa baasee jirti deemnee hubachiisuuf yaalla waan isaan nuun jaan meen ilaalame rabbi khayrii haa godhu inshallah amma isa deemu jirtu amma mee ijoollee geelota kiyya takkaan harka jeetiin deemu jira mana bilbilanii takka duboo yoom dubbisna wajjima dubbisuun barbaade itin silaa mana bikka takka ta'e bilbila ammoo bee boote bilbilaan taatus takka mana dhayinee mana boo taatus takka manuma keenyattu takka dhuftee boonteetis takka dhute ambira dhaqee hubachiisuuf yaalla waan takka takka itti himnu ni dubbisna bakka amma dhaqiitii garma zaabulta fi saan deebi